sababni biraan jiru. Beelan. In fact, dhugaa rabbi yoo dubbanne namoonni ciisanii algaa gubbarratti hafan baay'ee. Namoonni ciisanii algarra hafan sun nyaata gahaa nyaatu, yeroodha nyaata argatu. Mar'imaan isaanii guduunfamee bakka ciisutti hafuu danda'u. Fakkeenyaaf namni tokko gaafa biyyarraa dhufu namni nama fide sun diraama 50 diraama 100 itti kennee kaampaanii yoo gaggeesse diraama 50 guyyaa meeqa nyaata? 500 yoo irraa fuudhu. For example, ani rakkoo qabataanan rakkoo kiyyeeftoominaan dubbisu. Waan namoonni dalagan kun hunda fidanii nama tokko irratti hidhanii nama tokko maqaa balleessaa, of qulqulleessaa, jireenya gaarii jiraataa, konkolaataa gaarii qabaataa, mana gaarii keessa jiraataa, laayika bakka jireenyi isaa toltee kabira akka nama alaabaan qabne itti dabalaadha. Zabana akkamitti dhufuuf deema beektu? Sirna dhaggeeffadha. Warroonni as jala jirtan. Sababa kun fudhadheen yaadan qabu kaasaar tagatii ta'e ishee haasa'e. Warroonni as jala jirtan hundi keessan please sirriitti dhaggeeffadha. Hundi keessan please gaafa waan akkasii haasa'amu adaraan isiniin jedha ani waan kana keessa galuun barbaadu yeroo baay'ee. Koppii link godha. Idda irraatii haasofna taanaan sirriitti irraatii haasofnee walii sagalee taanaan. Amma furmaanni amma tokko argamee jira. Tarrafee wajjin dubbadheeraanii boru beellama qabaa. Waan amma kaasu kana kaaseera. Kanarratti furmaanni maaltu jira ka jedhu waliin deemu. Kallattii furmaatas waliin kenna. Uummanni biyya kana keessa jiru community. Community yoo jennu imbaasii biyya kana keessa jiru jalatti community'n uummanni biyya kana keessa jiran wal ta'anii namoota isaaniif ta'an filatanii achi kaa'anii jiran. Kana jechuun namoota boordii dabalatee uummata kana keessaa bahee achi jira jechuudha. Yaada amma nu kaafnu kana kallattiin furmaataa uummanni kana akka kana nu haa ta'u yoo jedhe waliin ta'ee odeeffannoo uummata keessa jiru rakkoo hamaa gaagama hamaa du'aatii hamaa akkaataa kanaan dhufu haala kanaan osoo hirdhifne yoo ka jedhu yaada uummata waliin dubban akkaataa amma waliin dubbannu kana yoo dubbanne kallattiin furmaataa hin jira yoo ta'e karaa kanaan nu deemaa yoo jenne harka qabnee karaa saniin oofuu dandeenya jechuudha. Maandeetii akkasiis uummanni qaba. Aangoon kan uummataati jechuudha. Uummata biyya kana keessa jirudha. So ijoolleen community keessa jiran akka baalaa siltaanitti of laalu. Wallahi dhugaa sitti maan. Rakkoo hiyyoo itti fiddeetiin hin jettee na hin malakkatanyim damoos iyyata kaffalanya adeellam siin jedhuga. Maalin dhoomin malakkatu yoo jetteen hidhee kalee gaasii hin jedhu. With evidence. Namni tokko biyya kana keessatti magaalaa Ajmaan keessatti kaampaanirraa nama 12 ta'anii du'aaf jiruu jidduu jirra. Nu dhaqqabaa jedhanii ka'anii imbaasii yoo dhaqan imbaasiin yeroo sanitti kallattii furmaataa kaa'uuf hin danda'u. Zabanyarraa jalqabee hanga keessatti. Maaliif ijoolleen kun namoota isan fidan isaanuma fidee kan beeynetu jira. Beekanii immoo furmaata kan arganne jira. Dhukkubsatanii kaampaanii akkomodeeshinii keessatti du'aa fi jiruu jidduu kan jiranii jira. Namoota 18 maqaa bakka lakkoofsa isaanii eeriyaa isaan irra ciisaa jiran irra deemee kan daawwadhe yoo ta'u. Takafloon isaa yoon tikikkilenyaa siraanu እየተሰራ ያለው ሰሞኑን kana jechuudha nama waa baay'ee hojjechaa ture riisarchii baay'ee gaggeessaa ture isa san aaktitti jijjiiruu danda'uudha qaba. Waasi jedhu baaba yaada laatte hundumaaf galatoomii fayyaa ta'e ani wanta kana gaafan eegalu almost gaafa ministii dhufe afoon warra shamarranii gaafa dhufe irraa kaaseen wanta kana haasa'a ture jechaadha. Ijoollee keenyaaf ibsa tokko tokkoon gaafa laadhu afaan Oromootiin kan hin kennu ijoolleen keenya baay'inaan informationii hin qaban ijoolleen Oromoo jedheen maaliif afaan biraatiinidha malee baay'inaan kan kennamu ijoolleen Oromoorraan kan haasa'an hin jiru. Maaliif ijoolleetiin afaan Oromootiin haasoftanii ijoollee keenya maaliif akka isaan yaada garagaraa qabaatan informationii garagaraa qabaatan maaliif bira hin geenyennaan ijoolleen keenya nama dhaga'anii tokkoffaa nun dhaggeeffatanii afaan Amaariffaatu irra caalaa ilaalama kan jedhuun
ijoolleen gara afaan Amaarifaatti kutteetti ijoolleen Oromoo jechaadha. Anillee kutuuf hin jedhamu. Dhugaas hin jedhama. Maaliif warri kan keenya yooti arrabsoo ta'e nama kuma meeqas ilaala qumna gara isaaniif wee kaappetti yootti mu barbaadde garuu dhufanis ilaala. Gaafa rakkattu duwwaa baabaa sooyyee rakkadhe rakkina kana akkamittiin keessaa ba'a booriif anarra yoo ga'e hoo nama beekurra yoo ga'e hoo jedhanii yookiin yoo isaanirra ga'uu baate ollaa isaanii baraaruuf hin dhaggeeffatan beektaa. Atamma hojii kee dhiistee jireenya kee dhiistee ijoollee kee dhiistee an hojii dhiistee qanii tokko waa'ee kiloolee beeksisee hin beeku. Waa'ee ijoollee kanaan ganamaaf galgala iyyee haasaa qulqulliina isaanii eenyu akka fidee akkamitti akka dhufuu baranii dallaalota biyya kanaa wajjin akkatti harka wal qabee ijoollee sobaadhaa birrii 100 siniin kaffalamu sobaan isin guuraa jiru gaafan jedhu namni maal ilaallatee naan barreesse riippoortii godhanii hamma peejii kiloolee kan sooyya gubamanii peejii kiloolee hamma gurmaa'anii gubanitti ka'an beektaa. Har'a garuu ijoolleen calletanii akka duudaa akka jaamaa ijoollee sanaan dhufanii eessa jiru eetti rakkina gurguddaa keessa jiru. Dhugaa keessan jettan sooyyee otuu si dhageenya irra ta'edhanii namoonni baay'een sagalee naa ka'aniiru sin jechuun barbaada. Inni guddaan rakkinni inni guddaan eessa jiru eettee ijoollee keenya warra biyya kana keessa jirtanii fi warra reefummoo biyyaa dhufuuf as kaatan irra jira. Tokkoffaa warri dhuftan silaa warra dhuftan irraa isiniin haasa. Amma warra dhufuu jettanii isin odeeffannoo sirrii fudhadha. Eessaan dhufuu akka qabdan akka maal gootan biyyi kun weeza koondishinii isaa yookiin immoo haala qilleensa isaa baruu qabdu. Maali beenna jettu beennaan nama baasu hin beeku jedhanii taa'anii nama dhaggeeffachuu nama baasa. Waan baabaan haasaa kana baabaa caalaa beekuu nan danda'a garuu mimmii maal fakkaata yaadi baabaan jedhu immoo dhaggeeffatee fixuun kan kooti afaan walii keessa galuu miti. Akkamittiin haasofna reessi nuun irratti duutuuti. Nuun dallaala qabannee isaanii wajjin harka gaafa ol qoodhu an nama nan fida baabaan fidnee nama hin fidnee. Fideera. Anis fideera. Namni na himatee jira gadi ba'ee. No. Never. Gaarii hojjetaniidha ijoolleen kun miti itti dhisinii deebi'ee dhaggeeffadha. Kun gaafa akkasii nu hojii akka namni hin hojjenneef miti. Ani baay'ee natti tole ijoolleen keenya nama seeraan fiddanii irraa fayyadamtanii obbolaa keessanii yoo fayyadanii I'm really happy baay'een gammada. Ana malee namni hin hojjetin waan jedhu of keessaa hin qabu. Tasuma garuu ijoollee fiddanitti waan jiru dhugaasaatti himaa. Ijoollee kana fooloo godhaa. Ijoollee kanarraa walaqaa dalagaa. Ijoolleen kun yoo rakkatan maal gargaartu yoo humna keessan ni ol ta'e maal gootu isa jedhurra haasa'u barbaada. Warri ammaa booda dhuftanii weezar koondishinii haala qilleensa isaa haala hojii biyya kanaa laalaa kottaa. Dallaalaan kuma 100 sii kaffalama gatii ta'eef akka hoolaa hin dhufina. 100 kaffalamuu namaa kaffalamaa hin jiru gatii ta'eef. Kanatti dhufte yookiin qulqullina yookiin konistirakshinii yookiin diraayivarii yookiin maaliin waan jedhamteen dhufuu kee sirriitti adda baasa. Waan nama kanaa waliin jette riikardi godhi qabadhu. Inni kun isa duraati. Warroonni nama fiddan immoo taana ana caalaa saamuu fi akka hoolaa habaqee nyaattuu hap gochuutu ta'in dhugaa jirtu ijoollee kanatti himtanii. Ijoolleen kun ijoollee hojii malee waggaa 1 waggaa 2 maatii taa'anii barumsa fixanii yookiin immoo rakkinni mataa micciiree lafa gurguranii mana gurguranii loon gurguranii liqeeffatanii ijoollee dhufanii dhagatii ta'eef. Ijoolleen tokko immoo abdii kutatanii dhufu. Silumayyuu abdii kutatte immoo Dubaay dhufti. Hojii ji'a 1 qabdu abdii kutatu maal godhu qofa jeessuuf fiigu. Ijoollee akkasii dhufa. Kanaaf namoota fiddan kana kaawunsil yookiin gorsa kennaa fi ijoollee fiddanii. An naman kara koo dhufe naman hin gorsiin fideen jiru. Nama gorsa itti kaawunsil godha. Yoo isaa ta'e itti galee isaan ta'u taanaan immoo karaa nama barbaadee dhufu. Namoonni as fidanii amma abaabaa waa inni jedhe poointi gurguddaan akaasee baabaa. Ani imbasiin kana jedhe. Nuunillee achuma oola. Garuu imbasii koominitiin hojiin hojjenne jechuu hin danda'u. Hojjetan humna isaanii ol ta'e irribi hin jiru. Dadhabinni isaanii namni beekuuf isinii galee maaliif akka baay'ina keenya rakkinni no na sirreessi poointii qabadhaan poointii qabadheen haasaa irraa qabadhu.
humna isaanii ol ta'e waan baay'een namoonni unu filanne harka keenyaan filachiisne an kananan ilaalu ol deeme yoo namichi jedhe suni bu'uu qaba. Maaliif yataqammaxaw lasaw ነው isan ilaallanne malee inni immoo nama meeqa sana bakka bu'uu hin danda'u. Inni ofiisa mataasaa caalee dhaqee abalutti iyyoo jedhe እሱ ኬርለስ ነው namoota amaanaa sabasaa amaanaa community jechuun anaafisiin jechuun amaanaa keenya nyaateeraa jechaadha namni kun. Kanaaf bakka nun bu'u dhuguma namni jedhan jiru eeyyee dhugaasaa jedhe baabaan. Garuu akkas miti. Namoota dhukkubfatan namoota hedduu jira. Namooti beelaan dhaaman namoota hedduu jira. Namoonni hojjetanii haqi isaaniin kaffalamneef ijoollee baay'ee jira biyya kana keessa jechaadha. Ani egaa darbee viidiyoo gadi hin baasne maal hin jedhe. Ijoollee baay'ee Abudaabitti dhaqee nyaannee wal duukaa dhumnee wal duukaa dabarsinee waan baay'ee dabarsineera. Ijoolleen kun ijoollee mallaqa hojjetanii ji'a lama ji'a sadii ijoollee mallaqi hin kennamneefidha. Isni galee humni keenya biyya iddootti rakkase dhibeetu eenyuun rakkasiise yoo jettan nama biyya kanaa miti. Imbasii miti. Dallaala isa si fideetu humna keenya haatee jecha. Isatu si rakkasiise. Nuun immoo walitti raaraa jirra. Ijoolleen kun adabbii fudhachuu qabu eeyyee garuu waliin taanee namni dhaqee waliin ta'ee namni walii gaafatee jiru. Maaliif yoo kana dura amma baaba mucaa miliyoona 1.8 mucaa nyaatee ajimaan irrafu sana beeta suuraa isaa atillee laallaanne suuraa isaa. Ijoolleen du'aaf jireenya keessa jiru beetta wal dhoksaa jirra jechaadha. Namni nama dhoksaa jira. Obboleessa kee taate taanaan yookiin ijoollee harka maallaqa fudhatee maallaqa guuratee hin kennu taanaan dabarsitanii kennuu qabdu. Isni galee namni nama laachaa jiru hin jiru. Inde birri kun miliyoona 1.8 ijoollee irraa fudhe 500 ijoollee maraachuu geesse namni gaafatu hin jiru. Obboleessa isaatiin galee mucaan istaayilii jijjiiree jiraata. WhatsApp iyyaana namni noora maatiin achi maraachuu ga'aniiru. Ijoolleen of ajjeesuu geesseetti. Warroonni maallaqa namaa nyaatanii ajimaanii fi Abudaabii keessa dhokatanii jiran ijoollee hedduu jira. Ijoolleen kaan immoo maan hin dhufu viizaa jedhamanii manooriyaatiin jedhamanii dhufu asitti qaraamaan irra galagalee afaan hin beekan, nama hin beekan, iddoo hin beekan, dallaa isa fidellee hin beekan. Keessumaa dallaan dubartii hamaa jira ajimaan keessa. Hamaa. እኔ በጣም ነው ማዝነው ዱበርቲ ታተነ ከሚተ ከገራን ከሰንጀባቴፋ ሂዱፉ ጆሌን ነመ ኳሻ ኮሪን ቀበተ ፈካቴ ስሬ ረጭጭስ አኒ ባባ ቪዲዮ ከርገረ ቪዲዮ ተወጀቻ ጅሩ ረት ሙጫቶ ኮረቶ ጅት አርጌ አቡዳቢ ጆሌ ባይቱ ዱኩፈተ ጭስ ኮንኮላታም ፊጣጅራ ጆሌ ኬኝ ሶየ ዲፋማ አነ ዱቢ ከ አፋ ደማን ቀበ ሶየ ዲፋማ አችረት ዱጉማ ኢምባሲን ዱባይ ረኮ ቀበ persentii 70% yoo nama gargaare yoo hin beekne ijoollee mana madaamitti dhukkubsatan reeffa gashuu bichaa irratti hin beekne garuu persentii 30% caalaa gargaaraan jiran ijoolleen humti yoo dhaqanii imbaasitti himatan irree hin beekne ammasitti ijoolleen maxxansanii ol bahanii himatanii gaafuma imbaasii mataasaa dhaqanii himatan irree keessummeessaa hin jiran ijoollee masaa fakkeenyaaf ijoollee waraqaa ID dhuunfaan hin jiru dhibeettu ijoollee waraqaa mataa isaanii hojjetatanii ji'aatiin immoo 500 kaffalanii dhufan ijoolleen kun kan seenan ji'a dura har'a garuu namichumti biyyarraa fide kaampaaniin kiyyan irratti cufamuufi 500 kaffalaa jedhee wayin bilookiin sin godha jedhee ijoollee doorsisa. Kaampaanii hojjetti ijoollee yeroo imbaasitti deemanii himatan imbaasiin sanumayyuu keessummeessaa hin jiru. Ijoollee keenya kan irra nyaachisaa jiruyyuu imbaasii. Otoo imbaasiin nama tokko nam lama irratti tarkaanfii godhate warri kaan hanga kana miidhamtu ijoollee. Imbaasiin otoo warra asirratti maxxanu ni arga risiitii faana hanga miliyoona 3-2 otoo imbaasiin nama tokko nama lama irratti ejjennoo fudhate warri kaan akkas miskiina daandiirra gadi baasanii hin bulchan. Kanaafiyyuu hojii guddaa kan nuu harkaa qabu imbaasiidha. Ijoolleen ol baatee himattee iyyitee ijoollee meeqatu haadatti ofirraase imbaasii deemanii himatanii deebi'anii. Haadatti namni ofirraase imbaasii reeffa gashuu qofa osoo hin taane hojiinsa kanarratti irree nuu hojjechuu qaba.
maal nu fayyada namni tokko erga du'ee reeffa galchuu fakkeenyaaf si ergan mucaa kilooriksii faana dheengadde kana poosti uf godhe namni sun garuu as keessa jira kana qofa miti ba imbaasi reeffa qofa nuun fedhiina asitti iyyuu nu awwaalaa yoo dhuun garuu ijoollee keenya otoo lubbuun jirtu nuu qaqqaba reeffa fe'uu foote qimamoonni mana madaamiyyuu walitti buufatanii reeffa nama meeqaa galchan imbaasiin yoo ataqxee gaafattu ani luka kiyyaan deeme miindaan nuu kaffalamaan jiru akkamitti bakka sana ta'a akka miindaan isaaf hin kaffalamu maali geemiin nurratti tacaawwatu reeffa kanatti keessaa akkasitti hin jedhee biiftuu koo. Wallaahi ana jechuudha nama ergee ifii kiyyarree deemee bakka kana miti bakka biraa deemee. Eenyudha